Gaafii 26ffaa Yoosef Gibxii keessatti nama kamitti gurgurame? A. Fara'oonitti, B. Phooxiifaaratti, C. Daldalaatti, D. Hidhamaatti. Gaafii 26ffaa Yoosef Gibxii keessatti nama kamitti gurgurame? A. Fara'oonitti, B. Phooxiifaaratti, C. Daldalaatti, D. Hidhamaatti. Gaafii 27ffaa Niitiin Phooxiifaar Yoosef irraa waan barbaadde yeroo dhabde maalti isa goote? A. Dhagaadhaan isa tumte, B. Isa jaalatte, C. Sobaan isa himte, D. Mana keessatti isa hidhatte. Gaafii 27ffaa Niitiin Phooxiifaar Yoosef irraa waan barbaadde yeroo dhabde maaltu isa goote? A. Dhagaadhaan isa tumte, B. Isa jaalatte, C. Sobaan isa himte, D. Mana keessatti isa hidhatte. Gaafii 28ffaa Yoosef gara mana hidhaatti sababa maaliif ergame? A. Niitii Phooxiifaar waan dhoofteef, B. Qabeenya Phooxiifaar hatuu waan dideef, C. Zinaa raawwachuu waan dideef, D. Fedha niitii Phooxiifaar waan raawwateef. Gaafii 28ffaa Yoosef gara mana hidhaatti sababa maaliitiif ergame? A. Niitii Phooxiifaar waan dhoofteef, B. Qabeenya Phooxiifaar hatuu waan diddeef, C. Zinaa raawwachuu waan dideef, D. Fedha niitii Phooxiifaar waan raawwateef. Gaafii 29ffaa Hojjettoota Fara'oon keessaa eenyutu Yoosefin yaadate? A. Hoogganaa qabeenyaa, B. Hoogganaa loltootaa, C. Hoogganaa dhugaatii, D. Hoogganaa eegumsaa Fara'oon. Gaafii 29ffaa Hojjettoota Fara'oon keessaa eenyutu Yoosefin yaadate? A. Hoogganaa qabeenyaa, B. Hoogganaa loltootaa, C. Hoogganaa dhugaatii, D. Hoogganaa eegumsa Fara'oon. Gaafii 30ffaa Israa'el Yoosefin erga kaksiisee booda eessatti sagade? A. Mataa siree irratti, B. Dura Fara'oon, C. Dura balbalaa, D. Mana qulqullummaa irratti. Gaafii 30ffaa Israa'el Yoosefin erga kaksiisee booda eessatti sagade? A. Mataa siree irratti, B. Dura Fara'oon, C. Dura balbalaa, D. Mana qulqullummaa irratti. Gaafii 31ffaa Fara'oon Yoosefin maalitti muude? A. Fara'oonitti aanee hundumaa hoogganaa, B. Humni waraanaa qofa akka hoogganu, C. Guutuu Gibxii irratti Fara'oon dabalatee hooggana, D. Hoogganaa warra gibiraa walitti qaban qofa. Gaafii 31ffaa Fara'oon Yoosefin maalitti muude? A. Fara'oonitti aanee hundumaa hooggana, B. Humni waraanaa qofa akka hoogganu, C. Guutuu Gibxii irratti Fara'oon dabalatee hooggana, D. Hoogganaa warra gibiraa walitti qaban qofa. Gaafii 32ffaa Fara'oon Yoosefin yeroo muuditti maal kenneef? A. Seefii fi gaachana, B. Gonfoo isaa fi ullee isaa, C. Teessoo isaa fi gaarii jalqabaa, D. Qubeelaa fi uffata. Gaafii 32ffaa Fara'oon Yoosefin yeroo muuditti maal kenneef? A. Seefii fi gaachana, B. Gonfoo isaa fi ullee isaa, C. Teessoo isaa fi gaarii jalqabaa, D. Qubeelaa fi uffata. Gaafii 33ffaa Yoosef ijoollee meeqa qaba ture? A. 1, B. 2, C. 3, D. 4. Yoosef ijoollee meeqa qaba ture? A. 1, B. 2, C. 3, D. 4. Gaafii 34ffaa Yoosef obboloota isaa yeroo jalqabaaf argetti A. Isaan beeke, B. Isaan hin beekne, C. Mirkaan hin turre,
daa isaan beekuu hin barbaanne. Gaaffii 34ffaa Yoosef obboloota isaa yeroo jalqabaaf argetti A isaan beeke, B isaan hin beekne, C mirkaan hin turre, D isaan beekuu hin barbaanne. Gaaffii 35ffaa Yoosef maallaqa obbolootaa isa maaliin akka deebisu ajaje? A baataadhaan, B saanduqa keessatti, C ba'oota isaanii keessatti, D hidhame. Gaaffii 35ffaa Yoosef maallaqa obbolootaa isa maaliin akka deebisu ajaje? A baataadhaan, B saanduqa keessatti, C ba'oota isaanii keessatti, D hidhame. Gaaffii 36ffaa obboloonni gara Kana'aan yeroo deebi'an maaltu argatan? A bineensa, B hattoota, C maallaqa isaanii, D ergaa. Gaaffii 36ffaa obboloonni gara Kana'aan yeroo deebi'an maaltu argatan? A bineensa, B hattoota, C maallaqa isaanii, D ergaa. Gaaffii 37ffaa namoonni Kana'aan warri biyya sana turan boo'icha iddoo midhaanii Attaaditti argame yeroo argan kun Gibxootaaf boo'icha cimaadha jedhan. Kanaafuu iddoo sana maal jedhanii moggaasan? A boo'icha Kana'aan, B boo'icha guddaa Misraayim, D boo'icha Yordaanos. Gaaffii 37ffaa namoonni Kana'aan warri biyya sana turan boo'icha iddoo midhaanii Attaaditti argame yeroo argan kun Gibxootaaf boo'icha cimaadha jedhan. Kanaafuu iddoo sana maal jedhanii moggaasan? A boo'icha Kana'aan, boo'icha guddaa, A boo'icha Kana'aan, B boo'icha guddaa, C Abeel Misraayim, D boo'icha Yordaanos. Gaaffii 38ffaa Yaaqoob ilma isaa Biniyaamiin gara Gibxii erguuf maaliif dhiifama godhe? A isa waan jibbeef, B isatti waan hinaafuuf, C isa dhabuuf waan sodaateef, D inni dhukkubsataa waan tureef. Gaaffii 38ffaa Yaaqoob ilma isaa Biniyaamiin gara Gibxii erguuf maaliif dhiifama godhe? A isa waan jibbeef, B isatti waan hinaafuuf, C isa dhabuuf waan sodaateef, D inni dhukkubsataa waan tureef. Gaaffii 39ffaa Yaaqoob ijoollee isaa gara Gibxii yeroo ergu maal akka fudhatan ajaje? A kennaa, B loltoota, C meeshaa waraanaa, D horii. Gaaffii 39ffaa Yaaqoob ijoollee isaa gara Gibxii yeroo ergu maal akka fudhatan ajaje? A kennaa, B loltoota, C meeshaa waraanaa, D horii. Gaaffii 40ffaa Yoosef ba'aa obboleessa isaa keessaa maal argate? A midhaan, B xinaayaa, C uffata, D maallaqa. Gaaffii 40ffaa Yoosef ba'aa obboleessa isaa keessaa maal argate? A midhaan, B xinaayaa, C uffata, D maallaqa. Gaaffii 41ffaa obboleessa isaa mana hidhaatii baasuuf kan yaale eenyu? A Ruubeen, B Simoon, C Yihudaa, D Lewwii. Gaaffii 41ffaa obboleessa isaa mana hidhaatii baasuuf kan yaale eenyu? A Ruubeen, B Simoon, C Yihudaa, D Lewwii. Gaaffii 42ffaa Yoosefin ajjeesuuf mana daldaltootaaf gurguruun akka irraa caalu kan gorse eenyu? A Ruubeen, B Yihudaa, C Simoon, D Lewwii. Gaaffii 42ffaa
Yoosefin ajjeesuuf mana daldaltootaaf gurguruun Yoosefin ajjeesuuf mana daldaltootaaf gurguruun akka irraa caalu kan gorse eenyu? A. Ruubeen B. Yihuudaa C. Simoon D. Lewwii. Gaaffii 43ffaa Yoosef abbaa isaa fi maatii isaa eessatti jiraachuuf affeere? A. Gosen B. Beeteel C. Kana'aan D. Raamaa. Gaaffii 43ffaa Yoosef abbaa isaa fi maatii isaa eessatti jiraachuuf affeere? A. Gosen B. Beeteel C. Kana'aan D. Raamaa. Gaaffii 44ffaa Yoosef waggaa meeqa jiraate? A. 70 B. 110 C. 120 D. 130. Gaaffii 44ffaa Yoosef waggaa meeqa jiraate? A. 70 B. 110 C. 120 D. 130. 45ffaa Ilmaan Kaam faa irratti raajii Yaaqoob keessatti isaan nan hire, Israa'el keessattis isaan nan bittinneesse jedhu dubbatame? A. Yihuudaa fi Gaad B. Simoonii fi Lewwii C. Daanii fi Naftaalem D. Yisaakorii fi Zabuloonaa. Gaaffii 45ffaa Ilmaan Kaam faa irratti Yaaqoob keessatti isaan nan hire, Israa'el keessattis isaan nan bittinneesse jedhu dubbatame? A. Yihuudaa fi Gaad B. Simoonii fi Lewwii C. Daanii fi Naftaalem D. Yisaakorii fi Zabuloonaa. Gaaffii 46ffaa Yaaqoob utuu hin du'in dura Yoosefin maal jedhe? A. Haaloo akka baasu B. Isa akka hin irraanfanne C. Isa akka awwaalu D. Isa akka eebbisu. Gaaffii 46ffaa Yaaqoob utuu hin du'in dura Yoosefin maal jedhe? A. Haaloo akka baasu B. Isa akka hin irraanfanne C. Isa akka awwaalu D. Isa akka eebbisu. Gaaffii 47ffaa Yaaqoob eessatti akka awwaalan ajaje? A. Gibxii B. Gosen C. Kana'aan D. Hindii. Gaaffii 47ffaa Yaaqoob eessatti akka awwaalan ajaje? A. Gibxii B. Gosen C. Kana'aan D. Hindii. Gaaffii 48ffaa Yoosef abbaa isaa erga awwaalee booda maal godhe? A. Gara Gibxii deebi'e B. Gara Kana'aan deeme C. Godaanee D. Du'e. Gaaffii 48ffaa Yoosef abbaa isaa erga awwaalee booda maal godhe? A. Gara Gibxii deebi'e B. Gara Kana'aan deeme C. Godaanee D. Du'e. Gaaffii 49ffaa Yoosef obboloonni isaa waan sodaataniif maal jedheen? A. Akka of eegan B. Akka dheessan C. Akka hin sodaanne D. Akka isa jibban. Gaaffii 49ffaa Yoosef obboloonni isaa waan sodaataniif maal jedheen? Akka of eegan B. Akka dheessan C. Akka hin sodaanne D. Akka isa jibban. Gaaffii 50ffaa Yoosef utuu hin du'in dura maal ajaje? A. Gibxii keessatti akka isa awwaalan B. Lafeen isaa gara Kana'aan akka geeffamu C. Qabeenya isaa akka qooddatan D. Haaloo akka isaaf baasan. Gaaffii 50ffaa Yoosef utuu hin du'in dura maal ajaje? A. Gibxii keessatti akka isa awwaalan B. Lafeen isaa gara Kana'aan akka geeffamu C. Qabeenya isaa akka qooddatan D.
haaloo akka isaaf baasan